Injifannoo Aduwaaf fardicha haatame. Ardiin Afrikaa biyyoota 56 qabdu keessaa biyyi Itoophiyaa ishee tokko. Sanyiiwwan dhala namaa kan afaanii fi aadaa, bifaa fi amala garaa garaa qaban hedduun isaanii ardii kana keessatti argamu. Isaan keessaa irra jireessaan teessuma lafa bal'aa qabatee kan turee fi jiraachaas kan jiru sanyii Kush yookaan uummata fuula magaalaa jedhamuun beekamanidha. Sanyii Kush keessaa uummanni Oromoo isa tokko. Ardiin keenya Afrikaan osoo koloneeffattoota Awurooppaatiin biyyoota 56tti hin qoodamin dura aadaa wal danda'uu fi wal kabajuu isa madda diimokiraasii ta'e sirna gadaatiin bulaa turan. Keessattuu biyyoonni gara ba'a Afrikaa teessuma qomoo Kushiitik ture. Akka seenaan jedhutti bulchiinsi Oromoo sirni gadaa qaroomina diimokiraasii Giriikiin dura waggaa 3500 yookaan jaarraa 35 oliin dura akka ture dubbatu. Baga nagaan dhuftanii. Egaa har'a waa'ee sirna gadaa keenya barree wal barsiisuu asitti wal geenye akkuma aadaa keenyaa eebbaan jalqabna. Abbaan gadaa Booranaa jirra. Abbaan gadaa Gujii jirtu? Jirra. Abbaan gadaa Karrayyuu jirtu? Hundi keessanuu baga nagaan dhuftanii. Egaa akkuma beekamu sirni gadaa keenya keessa jaarraa 15ffaa irraa kaasee abbootirraa abbootiitti darbaa nu bira ga'e waggaa 8 walirraa fuunee kun warra geenye. Marsaa 61ffaa naannoo waggaa 488 walitti dabarsinee abbootiin gadaa Booranaa erga jalqabanii marsaa 61 irra jirra waggaa 88 jechuudha. Gadaan keenya gadaa gabbinaati. Har'a kana asitti wal geenye waa'ee biyya keenyaa kana haalatti deemaa jirru kana wal barsiisuudha. Sirna gadaa keenya kana gabbisuudha. Sirni gadaa hangafa dimokiraasii Ameerikaa akka ta'e hundi keessanuu ni beektu. Oromoon uummata bal'aa naannoo ba'a Afrikaa keessa jiraataa turee fi lafa gabbataa kanarra jiraataa turedha. Amma uummanni fi sabni baay'een akka dhagahamaa jirutti lafa gabbataa kanarraa nu kaasuuf nutti duulaa jalqabaa jiru. Sirna gadaa keenya waaqa uumaa keenya kadhannee weerartuu hunduma ofirraas ni deebisna. Kan kanarra cabsee dhufe immoo Oromoon gootummaa isaa dhallolee ofirraa deebisa. Akkuma bara durii sana yoo diinni cabsitee dhuftes wal ijaaraa waliin mari'achaa ofirraa akka deebiftan abdiin qaba. Warri xixiqqoon umurii gaammeerra jirtan kun ganaa guddatanii foollee taatu. Foollee irraa immoo ganaa ga'eessatti darbitanii abbaa gadaa taatu. Waggaa 8 dabaree nurraa fuutanii ganaa biyya bulchitu. Sirni gabroonfataa kun illee nurraa ka'ee ganaa abbaa gadaadhaan deebitee biyyi kun buluuf akka jirtu mul'atan qaba. Kanaaf weerartuu gara barbaadde yoo dhufte walitti iyyadhaa gootota baay'ee qabna. Baraa wal barsiisaa sirna gadaa keessan dagaagsaa. Barsiisaa ijoolleen keessan akka barumsa baratan godhaa. Abbootiin keenya toon baratiin kalaqa baay'ee kalaqanii sirna gadaa Ameerikaaf illee ka'umsa ta'e kana uumanii addunyaa kanaaf dimokiraasii har'aa kana kan gumaachan Oromoo akka ta'e quba qabdu jedhee yaada. Kanaaf jabaattanii sirna gadaa kana ceesisuu qabdu. Duubatti deebi'uu hin qabnu. Uummanni Oromoo achii dhufaanuma isaatu uummata cimaadha. Uummata hidda gadi fagoo qabudha. Warri lafa keenya gabbataa kana laalanii nu nyaachuuf as nutti duuluu barbaadan kan akka nurraa deebistan abdiin qaba. Marsaattaa nuttis akkuma kanatti deebinee abbootiin gadaa Gujiis kan Booranaas kan Baareentuus hundi keessan argamtanii odaa garaadoo jalatti wal geenyee yaa'ii ittaanu gaggeeffannee. Guyyaa tokko garuu hawaasa haala kanaan jiraatu irratti weerarri lafaa fi eenyummaa dachee isaa Oromiyaa irratti qomoo warra Abisiiniyaatiin weerarame. Mootichi Atsee Minilik Goobanaa Daach akka sirna gadaatiin Oromoo bulchaa ture quba qaba ture. Minilik yeroo kanatti Goobanaaf waadaa galuu akka qabu murteesse. Yoo saba sirna gadaatiin bulchaa turte sana dabarsitee harka kootti kennite intala koo sitti ni heerumsiisa. Aangoo jeneraalummaa guutuus siifan kenna jechuun Goobanaa sossobatee baandaa isaa godhate. Raas Goobanaan akkuma waadaa galetti saba Oromoo dabarsee harka sirnichaa buuse. Sirna gadaa barsiisaa irra. Sirnichis meeshaa biyyoota Awurooppaa irraa argateen saba Oromoo cabsee kan sirna isaan morman hundumaa harkaa fi harma irraa mure.
kanneen hafan ammoo mana hidhaatti guuruu eegale. ይሄ ምልክት ደግሞ ምንድነው? መለቶን ጉድሞ ማለት አማዶማት እንፈልማና እስከ መጨረሻው እንፋለማለን። እንደዛ ከሆነ ለሁላችሁም ስቃያችሁን ማብዛላችሁ። ጅንስተይ የቀሩን ደግሞ ጨለማ ቦታ አስገባቸው። Tahu? Oromoon akkasin jennee laata gaafa dachee isaa irratti weeraramu. Sirna gadaa keenya eenyutu dhabamsiise? Maqaa ishii haqee kan biraatti baase. Oromummaa balfee Oromoos ajjeese harkaa miila muree dundumaa taasise. Dubartoota ammoo harka waa hambisee harma irraa qalee foon qufaa taasise. Gorraasa aanolee seenaatu galmeesse harkaa farma muraa maanguddoota deesse. Gochaa calanqootti seenaatu galmeesse. Hin barree laata dhaloonnarraa harka dabaree wal dhiquu akka irra sarara keesse. Nama bakka goobanaa bu'ee hojii basaasummaatiin isa tajaajilu eegdota isaa keessaa tokko bakka buufate. አሁን እኔ የፈለኩ ሂድና እስኪ ሀገሩን ሰልለ እንድትመጣ ነበር። ደግሞ ተሸፋፈነ ማንም ደግሞ እንዳያውቅበት ሂድ። እሺ ጌታዬ ታዛዩ። Yeroo kanatti mootiin basaastuu isaa tokko ergee akka inni haala naannoo to'atuuf ajaja dabarse. ወጥቻለሁ ጌታዬ። ታዲያ ምን አገኛል? ጣሊያን ሀገሩን ልትወሩ ነው። ምን? ጣሊያን ሀገሩን ልትወሩ። እንደዛ ከሆነ ሂድና እነዛን ጀነራሎች ጠርተልኝና ሂድ። Mootiin miira fakkarsuu fi aariin guutamee jeneraalonni waraanaa hundinuu masaraa mootummaa isaatti akka dhufaniif ajaja dabarse. Barbaade. አየህ Teresfaan bude. Jeneraalonni waraanaas waamicha dhiyaateef simatanii fuula mootichaa duratti dhiyaatan. Ajajoonni waraanaa loltoota naannolee biyyattii hunda irraa walitti qabuun biyya isaaniif akka lolaniif afaan isaan dhaga'aniin ajaja dabarsaniif. ጣሊያን ሀገራችን ልትወር እየመጣች ነው። ከንጉሱ ሂደንም ትእዛዝ ተቀብለናል። አሁን ሁላችንም ሄደን እንዋጋለን። ስለዚህ ዝግጁ ማይጸሎ ከመ ጣሊያን ጽቡቅ ከነ ጽቡቅ amma nu mootii bukkee deemnee dhufneerraa mootii waan nu barbaadaa jiruu fi xaaliyaaniin biyya keenya qabattee jirti jedhaniiru. Kanaaf iyyuu nuun immoo achi deemnee waan isaan nuun jedhan furanna. Kanaafuu meeshaa keessan qabadhaa gara lolaatti amma ni deemna. Tole? Tole. Ayyee amma wajjin ni deemna. እንኳን ደህና መጣችሁ። ቀና በሉ። ነገነጋን ኑፍተን ወልጀራ እንደነገርኩ ሁሉንም ነገር አድርጋል። አኩመን ሰይት ሜዋኑን ደራወተኒት ብዙ ሰዎችንም ሰብስባል። ነሞተ ባየስ ወይት ከብደኒት ታዲያ ከትግራይ ስንት ዘውዘ መጣ? ትግራይ ራ ነመ ሜቀ ፍደን ዲፓክ ዲዳም 120 ከአማራስ አማራራው ሰገታዊ ሰዲ 93 ከኦሮሚያስ ኦሮሚያራው ኩመሰዲ በሸን 3500 በእውነቱም መልካም አድርጋል። ያሪ ጎተኒት እና ማስደስተኸኛል። ነገመቺፍተኒት አሁን እናንተ ሁላችሁም ወደ ውጊያው ትሄዳላችሁ። አማ ሁንዲ ኬሰን ገራ ወራናት ኒደምቱ እኔ በቦታ ጨርሻለሁ። አኒ ፊቴራ ቶሎ ይሄ ትክክል ነው። ዘራፍ አካኪ ዘራፍ ጣይቱ ማለት እኔ ነኝ። ዛሬ ወደ ጦርነት ሂዱ።
Loltoonni hundinuu miira injifannootiin guutamanii gara dirree lolaatti qajeelan. Biyya labsee dabarsee adiin biyya weerarran kaabaa hanga kibbaatti bahaa hanga dhiyaatti fardi keenyallee namne garmaame dirree lolaa lubbuutti laannee malee masgiinere tola namni gaararraa qolee gaarri namarraa qolee garatuu ilmi dhuki diina biyyarraa lole kan waamanuu dhawwaanne gaafaternaa ballicha maganzaabicha seenaaf gaafuma maaksa duuchaa nisamni koolola dhaqee yobbaastaaf karaa maqee fardasaan gobambise biyya qaanii rambise weerartuun roomii dhufte yeroo lammaffaaf kufte inni kan biyyaaf kaata kunjala deebee baata kabayyoon kaayoo lolan teessoo foolata gaafa tolaa fuuldura yoo lolaa duubariiru haa dubbattu adawaan dhiira jeesee geeraru korma dallaa kee baasee ormi fuudhee madaksee injifannoo ilmaan kee seenaa dabsee dabarsee abdiisaa aadaa qabee faranjiin lafa qottee balaa isa laqaa lolee jaagamaan diina qalee gabayyoo ilma gurmuufaaf tagoorgis dinagdee gabra maariyaam gaarii baqqalaa ilma wayyaa gootota gaafa roorroo siniin gaddarge faarroo I'm
Lolichis injifannoo Itoophiyaatiin durfamee loltoonni Xaaliyaanii akka sanyii midhaanii dacheerra faca'an. Geggeessaan waraana Xaaliyaanii jeneraalotaan booji'amee fuula Minilik duratti murtoo Xaayituutiin du'aan adabame. Gugsi fardaa irratti siidaa dabalee akka injifate baree mootichi fardicha siidaa irraa humnaan fudhate. አሁን ደግሞ ትንሽ እናውራ። ያን የፈረስ ግልቢያ ማን ነው ያሸነፈው? ሲዳ ደበሌ ደግሞ ማን ነው? እዚህ ውስጥ ካለ እስኪ ጥሩልኝ። ሲዳ ደበሌ ማለት አንተ ነህ? እዬ ፈረስህን ምን ብታስበላው ነው ታዲያ ውድድሩን ያሸነፈው? ፈርዲኮ ቀርቦኛት። የኛ ፈረስ ታዲያ ገብስና አይበላ? ፈርዲ ኦሮሞ እንድምጡ ቀን ታዲያ ይሄን የሚያምር ፈረስ ላንተ አይገባም። ለኔ ስጡልኝ፣ ከሱ ልጠቁትና ፈረቆኝማ ሁሉ ኦገላኔትያ ፈርደ ሲዳ ከተኒ ሲዳ ደበሌ ሱሪ ኦገላኔትያ ይርጋኑ ዳንጌሰኒ በሪ ቱሬ ቡቱሌ ኦገላኔትያ ወደስ ጅራ ጉቤ አምቦራ ጨለቂሲ ኦገላኔትያ ነራ ፈጋቴ ጀዴ ሲያዱን ኪያዮ ማፌ ማዳ ነፌ ነፌ አጋ ዳኔ ማዳ ነፌ ጨጨብሴ ናቴ ለቤ አኒንጅሩ አኒንጅሩ ያጋ ዳኔ አኒንጅሩ ኩኩቴ ናቴ ጩዋ ጀቲ ሲንግሮን አልከኒ ያጋ ዳኔ ጩዋ ጀቲ ሲንግሮን አልከኒ ነመገራን ዳኔ መሙን አርገኒ ያጋ ዳኔ ማላንጅራ ጨጨብሴ ናቴ ጅራይ እስኪ ሂድና እነዛ ጀነራሎች ሰልለናና ሂድ። እሺ ጌታዬ። ባልቻሳባ ኩኖ ሞቲ ነገ ኩኒጭ ዲጋኑ ሆይ አስጀነራነውን ቀበ ማልኩ ጅጌ ፈጀስ ማልጎቹ ለከነዱ ሞቲ ቱኔ ማልጎቹ ደቂ ዳወዱቲ ዴቢና አንጀ ፈርዲ ሰራ ፈርዲ ሲዳ ደበሌ ሰራ ፈርዲ ሞቲ ብረ ጅራ ማልጎረ ሞቲን ፈርድ ሱራቲ ጎፈች ጅራ ሂዳምቶኔ ሰራ መነ ይራርታ መነ ዱካና ቄሰቱ ጀድ ከይ እኔ ሳልጠራችሁ ለምን እዚህ መጣችሁ? ቶንሲን ጓን ማለት ኩፍተን ገርብቻ ከን ዊተር ጊዜ ባሪያ ለከብን ነበር። ታዲያ የታለ የኔ ባሪያ? ገርብች እኮ ይሰጅላል። በካት ገለ ወደ ቦታው ሄዷል። ምን ማለት ነው እሱ ደግሞ? ባልጀቹዳ ዱዌራ ሞቷል። ታዲያ የኔን ባሪያ ገላችሁ ለምን እዚህ መጣችሁ? ገርብች ከየጀፍተኒ ማልፉሩ ሩፍተን ፈርደ ከኛ ፈርደ ፉቴ ፈርደ ሲዳ ደበሌ ኑ ዴቢሲ የሲዳ ደበሌ ፈረስ የተቀበልከን መልስልን። አባገዳ አይራማኒስ ኑባሲ አባገዳም ፍታልን። የኔን ሰው ገላችሁ ፈረሳችሁንና የእናንተ ሰው እዚህ ለመቀበል ትመጣላችሁ? ለሞተ ኮጄፍተኒ ፈርዳፊ አባገዳ ጋፈች ሩፍቱ ፈርደ ከኛ እንደብሱ ፈረሳችን አትመልስልን። እዚህ ምንም ፈረስ የለም። አሁን ቦታ ይለቃችሁ ውጡልኝ። ፈርዲ ወይዋ ሲንጅሩ በከካና ጋቲሳ ሂዱ አልኩኝ። ኤማ Sirnichi erga uummata Oromoo keessattuu kan Oromiyaa kaabaa warra Tuulamaa cabsee sirna leexaa isaa babal'ifatee erga iddoon ga'ateen booda waadaarraas goobanaaf seene irraa hir'isee intala isaa kennee fi aangoo jeneraalummaa malee isa gaggeesse. ጎበና አንተ አገርን ከድተሃል። ስለዚህም ደግሞ ለኔ አትታዘዝም። አሁን እኔ ለአንተ ልጄን ሰጣለሁ። ልጄን ይዘህ ከዚህ አገር ጥፋ። እንካ ልጄን ሂድ። namtitti farda keenya fudhattee farda siidaa dabalee nu deebisuu didde abbootii gadaa keenya siitee boolla jalatti hiitee isaaniin biyyoo nyaachisaadha. Kanaafuu deemnee namtitti kana morma ishee irraa kunnee farda keenyas deebisnee farda keenya ni deebisna. Abbootii gadaa siidhamanis ni hiiksisna. Kanaafuu hundi keessan qophaa'aa. Loltoonni tokkoffaa gara fuulduraatti.
Jeneraalonni Oromoo mootichaaf hojjetan fardi siidaa jalaa fudhatamuu isaatti hedduu aaranii sirnichaan mormuu eegalan. Biyya abbaa keenyaa jennee dacheef dhiigaan qabsoofne kolonii adiitti gorree daana'oo eenyummaa keenyaa sirna garbaan garboomne. Waan jedhan fakkaatu jeneraalonni Oromoo yeroo sanii. Alpe morodaan kanu ofeegi yaa goota koo ofeegani si
akkatini mani. Ufeegi agoota koo ufeegani simee akkatini mani. Taa'u jedhi yaadolee koo dhaabee itti birbir. Eemolee koo na qabi ammas ammas. Taa'u jedhi yaadolee koo dhaabee itti birbir. Eemolee koo na qabi ammas ammas. Taa'u jedhi yaadolee koo dhaabee itti birbir. Eemolee koo na qabi ammas ammas. Taa'u jedhi yaadolee koo dhaabee itti birbir. Eemolee koo na qabi ammas ammas. Eemolee koo yaadolee koo eemolee koo yaa hiiggannaa bonaa yaadolee koo yaa saroo basaree eemolee koo lolaaf baati gadee yaadolee koo erga goonni galee eemolee koo rooba baasa aduu yaadolee koo waraabeeksi dhalee eemolee koo cidha keetti ilaalii yaadolee koo waarisiif hin tolle yaadolee koo hiriyaa dhugaa hartuun nama hu hartuun nama hu hartuun nama hu hartuu gantuun nama hu hartuu gantuun nama hu. Sesekanii kan gargaar nu baata jarain. Ogalaanetiya farda siidaa katanii siidaa dabalee suuri. Ogalaanetiya erga nu daangeessa. Farda siidaa hatanii siidaa dabaleen soore erga nu daangeessanii barri turee bubbulee. Fardi siidaa dabalee sun farda mililikirra taa'ee kun amma suura ka'e san farda hatame beekta. Fardi abbaa qaba beekta. Calqaba harree yaabbatee dhufe gara Oromiyaa gaafa seenu amma waa'ee Adwaa faana wal qabate warri lole kun tuulama kana fardaan dhaqee dhukkeerraa kaasee minni wotoorra ka'ee danda'a yookaan qabaniif ittiin deemataan. Fardi abbaaf deebi'uu qaba inni dhaloonni hin deeffatu. Inni barsanatti doofummaa sanaan harma yoomu harka yoomu maal hin tiniga doofaa waan ta'eef miti qotee bulaarra kan farda hatu doofaa waan ta'eef miti qotee bulaarra kan farda hatu. Ogalaanetiya farda siidaa katanii siidaa dabalee suuri. Ogalaanetiya erga nu daangeessanii barri ture buutulee. Ogalaanetiya waddeessi jiraa gubee amboorraa calaqqii. Ogalaanetiya narraa fagaatte jedhee si yaaduun kiyya yoo mafe. Maada nafee maada nafee maada nafee akka taane maada nafee caccabsee na nyaatee lafee. Ani jiru ani jiru yaga ani jiru kukkutee na nyaatee ture. Cuwaa cuwaa jetti simbirroon halkanii yaga cuwaa jetti simbirroon halkanii. Nama garaan dhaane ilmamuun arganii yaga maalan jira caccabsee na nyaatee jiran. Maalan jira maalan jira yaga maalan jira caccabsee na nyaatee jiran. Ani jiru yaga ani jiru kukkutee na nyaatee jiran. Kotee nami ciisanii darbatee yaga kotee nami ciisanii darbatee rafeen buluu namni.
Xaafii dallaa jalameessu bareedduu soo gidda guume gaarii sarbaa jala beeku. Mayaa seenisse mooleen saadaa keenya.